oduu teenyaa jalqabaatiin atileetonni Oromoo maaraatoonii London irratti seenaa hojjetan. Kanaanis Tigist Asaffaatii fi Siifan Hassan maaraatoonii London injifataniiru. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin Lataa Qana'ii amantaa jijjiirrateera jechuun odeeffannoon faca'ee soba ta'uu waloon kun hubachiise. Tibbana viidiyoo miidiyaa hawaasaa gubbatti Lataan Qana'ii Iyesuus Kiristoos qeeqeera jedhu bal'inaan qoodameera. Dhimmicha irratti Lataan deebii qaba. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin Iraan keessatti dho'iinsa guddaa uumameen namoonni 30tti dhiyaatan du'an. Pirezidaantiin Iraan Pezeshkiyan dho'iinsi kun hatattamaan qoratamaa jira jedhaniiru. Kun wayita Ameerikaa fi Iraan marii irratti argaman kan mudateedha. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin atileetonni Oromoo maaraatoonii London irratti seenaa hojjetan. Kanaanis Tigist Asaffaatii fi Siifan Hassan maaraatoonii kana injifataniiru. Atileet Tigist Asaffaa maaraatoonii London dilbata ganama gaggeeffame riikardii dubartootaa haarawa galmeessuun tokkoffaa ba'uun injifatte. Kanaanis sa'aatii 2 daqiiqaa 15 fi sekondii 50 fiiguun yoo injifattu bara 2021 kan taate Jaakiliiniin kiiloomeetira 10 osoo hafuu gattee sokkiteetti. Dorgommii maaraatoonii dubartoonni deeggarsa dhiiraa malee fiiganiin yeroon Tigist itti xumurte riikardii haarawa ta'ee galmaa'eera. Paawulaa Raadikiliif atileetii dhiiraa birootiin saffisa akka argattu gargaaramaa yeroon galmeessite garuu ammayyuu riikardii ta'eeti jira. Maaraatoonii London bara dabree irratti riikardii fiduudhaaf akka fiigdu himtee kan turte Tigist lammaffaa ta'uun xumuruun yaadatama. Tigist dhimmicha irratti yaada BBC Afaan Oromootiif laatteen bara dabre lammaffaa ba'een ture amma injifachuun koo addaa jetteetti. Baay'een gammadee jetti. Shamarreen Oromoo bara dabre qorraa fi miidhama sarbaatiin gara xumuraa irratti rakkadheen ture kan jettu intalti qeen Oromoo biqilchite tun barana qilleensichi naaf ta'eeraa jechuun gammachuu qabdu ibsiti. Haalli dorgommichi ittiin adeemeen baay'ee gammadeeraas jetteetti. Dorgommii arraa kana lammaffaa kan baate atileetii lammii Keeniyaa Jaakiliinii Jeebgooyiskaayidha. Akkasumas ammoo sadaffaa kan baate intaluma Oromoo atileet Siifan Hassani. Atileet Tigist Asaffaa Olompikii Paaris bara 2024 gaggeeffame irratti atileet Siifan Hassanitti aantee lammaffaa ba'uun meedaaliyaa meettii fiduun ni yaadatama. Shaampiyoonaa Olompikii Paaris Siifan Hassan sadaffaa ta'uun xumurte. Atileet Tigist Asaffaa daqiiqaa 2 oliif fooyyeessuun riikardii addunyaa haarawa maaraatoonii Baarliingirattis galmeessitee turte. Qaxaleen Oromoo atileet Tigist Asaffaa dhiyeenya magaalaa Finfinneetti kan argamtu magaalaa Holotaatti dubartii dhalattee guddatteedha. Maatiin ishee ijoollee 6 horatan keessaa isheen intala quxxisuuti. Dorgommii manneen barnootaa gidduu tureen gara atileetiksiitti kan seente yoo ta'u, kanaaf immoo barsiisaan ispoortii ishee kanaaf gumaachuu dubbatti Tigist. Fiigicha gabaabaa keessumaa meetira 400, 800 akkasumas immoo boodarras sababa miidhamaatiin fiigicha fageenya dheeraa fiiguu jalqabde. Haa ta'u malee ga'umsa guddaa agarsiisuun maaraatoonii Baarliin irratti riikardii maaraatoonii dubartootaa cabsiteetti. Oduu itti aanuun Lataa Qana'ii amantaa jijjiirrateera jechuun odeeffannoon faca'ee soba ta'uu hubachiise. Waloo Lataa Qana'ii tibbana viidiyoon isaa jedhamuun qoodame tasuma isa akka hin taane mirkaneesseera. Yeroo dhiyoo as guddina teeknooloojii hordofee viidiyoolee qoodaman adda baasuun rakkisaa ta'eera. Keessumaa artificial intelligence'n caalmaatti guddachaa dhufuun wal qabatee namoonni waan akkasii irraa fagoo jiran viidiyoolee qoodaman hunda dhugaadha jedhanii wayitaa fudhatan bal'inaan argama. As dhiyoo viidiyooleen artificial intelligence'dhaan hojjetaman waraana guddaa Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaatti kakaasu dabrees akka namni amantaa jijjiirrateetti fakkeessuun akkasumas ammoo akka namni sirbeetti fakkeessuun bal'inaan qoodamuu irratti argamti. Kun biyyoota akka Itoophiyaa teeknooloojii irraa fagoo ta'aniif sodaa guddaa ta'eera. Haaluma kanaan tibbanaas viidiyoon Lataa Qana'ii amantaa kiristaanaa qeeqeera, amantaa isaa jijjiirrateera, dhimma Iyesuus Kiristoos ilaalchisee gaaffii dhiyeesseera jedhu bal'inaan qoodame.
dhaameera. Viidiyoon kun miidiyaa hawaasaa Facebook fi TikTok gubbatti guddoo kan qoodame yoo ta'u hedduu namoota akka shakkii keessa galan taasiseera. Akka viidiyoo tanarraa mul'atutti sagaleen nama kana Lataa Qana'ii fakkaata. Ta'us garuu viidiyoon bakka biraati, sagaleen illee bakka biraati akka walitti fudhatame AJM illeen ilaaluu mirkaneesseera. Bataafannoo irraa hoon buuftanii osoo waaqayyoon ta'e seexanni fuudhee qoraa waaqni saalli isaa dhiiraa akkuma keessan horaa naan galle dubbiin keessan gadi buusee ol baasee waaqayyoon suuraa argee eenyutu suuraa kaase. Waan dhabee boo'uu malee gadi cabsatee ceeku waan argatee harkaa qabuuf galateeffachuu hin beeku. Otuu awwaa buummatuu galgalaa fi ganama lubbuun jiraachuusaa qofaaf galateeffachuu akka qabu hin yaadatu ilmi namaa. Namoonni hedduun viidiyoo tana dhugaadha jedhanii akka fudhatan kan godhe sagaleen argitan kun Lataa Qana'ii fakkaachuu fi viidiyoo sana gubbaatti Lataan dabalamuu isaati. Garuu sagalee nama qoodame kun Lataa Qana'iitiin wal fakkaata malee kan isaa akka hin taane abbaan dhimmi kun ilaallatu Lataa Qana'ii himeera. Dhimmi kun guyyootaaf erga TikTok gubbatti ijoo dubbii ta'ee booda waloo Lataa Qana'ii arra deebi'ii laateen abadan viidiyoon sun anaa miti viidiyoo fi suuraa walitti daddabalamanii waan hojjetamanidha jedheera. Lataan gama miidiyaa hawaasaa isaa Facebook gubbatti deebi'ii kenneen Lataan amantaa jijjiirrate sanaafis ammoo walaloo barreesse jedhamee viidiyoon TikTok gubbatti Photoshopii ta'ee hojjetame sobaa jechuun himeera. Viidiyoo sanarraa dubbiin kun waan sobaa ta'uu isaa sagaleen fakkeeffamuu isaa salphaatti beekuun ni danda'amaa jedha Lataan. Garuu dhaloonni dhugaadha moo soba yoom jedhame eessatti jedhame jedhee osoo hin gaafateen jettee fuudhee gabaa waliin geenyaaniin callisuun koo tarii waan kana ittuu bal'isuu ta'a laata jedheen dubbadhee jedha Lataan. Amantaa waliif kabajnee oromummaa keenyaan nagaatti waliin jiraachuun gaariidha kan jedhe Lataa Qana'ii aaga namoonni amantaa namaa xureessuudhaaf yaaltan kan immoo waan hin fakkaanne fakkeessitanii dubbii laayixan kan dhimma amantaatiin jibba uumuudhaaf dhamaatan gocha akkasii dhiisa jechuun dhaameera. Oduu teenyaa xumuraatiin Iraan keessatti dho'insa guddaa uumameen namoonni 30tti dhiyaatan du'an. Pirezidaantiin Iraan Pezeshkiyan dho'insi kun hatattamaan ni qoratamaa jedhaniiru. Dho'insa guddaa buufata doonii guddaa Iraanitti mudateen yoo xiqqaate namoonni 28 akka du'an yoo himame, dho'insa guddaa buufata doonii guddicha Iraanitti mudateen yoo xiqqaate namoonni 28 yoo du'an kanneen 800 ga'an immoo madaa'uu qondaaltonni Iraan mirkaneessaniiru. Dho'insi kun sanbata ganama jechuun guyyaa kaleessaa naannoo magaalaa Bandar Abbas buufata doonii daldalaa guddicha biyyattii Shaayit Raja'ee jedhamutti mudate. Dho'insi guddaan kun manneenii fi gamoowwan naannoo sanaa akkasumas ammoo konkolaattota irratti miidhaa geessiseera. Jiraattonni akka himanitti dho'insi kun hanga kiiloomeetira 50 yookaan maayilii 30 fagaatee dhaga'ameera. Viidiyoowwan Iraan irraa ba'an akka agarsiisanitti ibiddi guddaan ka'ee mul'ata. Viidiyooleen kunis namoonni lubbuu isaanii baraaruudhaaf wayita duraa fiigan akkasumas ammoo kanneen miidhaman kufanii lafa wayita cicciisan ni agarsiisu. Manni kuusaa naannoo sana jiru guutummaatti aaree, dhukkee fi daaraan guutamee ture. Namni tokko kan achi jiru yaada laateen ani minjaala tokko jala ciiseen of argadhe. Minjaala sana jala anumaatu seene moo dho'insa sanaatu dhahee achi jala na buuse kan jedhu humaa yaadadhu jechuun namni dhimmicha irratti televezyiinii biyyattiitiif yaada kenne tokko himeera. Viidiyooleen miidiyaaleen Iraan maxxansan akka agarsiisutti yoo xiqqaate bakka adda addaa sadiitti ibiddi babal'atee mul'ata. Ministeerri biyya keessaa Iraan ibiddi kun koontenara irraa gara koontenara biraatti babal'achaa akka ture boodarra mirkaneessaniiru. Manneen barnootaatii fi waajjiraaleen naannoo sana jiran dilbata irraa jalqabee akka cufaman ajajni laatameera. Buufanni doonii Shaayit Raja'ee buufata daldalaa ammayyaawaa fi guddaa Iraan qabdu keessaa tokko. Pirezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyan balaa mudate kanaan gadda guddaan itti dhaga'amuu ibsan. Bakkichatti argamuun ergaa kan dabarsan Pezeshkiyan biyyattiin dho'insa kana ni qoratti jedhan. Qorannoo kana akka dursaniifis ministeerri biyya keessaa bakkichatti akka argame eran. Dho'insi sanbata dabre mudate kun marii biyyattiin sagantaa niwukilaraa ishee ilaalchise Ameerikaa waliin taasifte waliin kan wal qabatudha jedhame. Waashingtanii fi Teheraan meeshaa niwukilaraa Teheraan ilaalchisuun marii eegalaniiru. Biyyoonni lachuu mariin karaa jiddugaleessitoota Oomaan keessatti gaggeeffamaa jiru
haala gaariin deemaa jiru jechuun dubbatan. Ergamaa olaanaan Iraan garuu garaagarummaa dhiphisuudhaaf wantoota hojjetamuu qaban akka jiran akeekan. Mariin kun torbee dhufu itti fufas jedhameera. Iraan qoqqobbiin irra kaa'ame yoo salphate sagantaa niwukilaraa ishee dhiisuudhaaf qophii ta'uu fi garuu oomisha yuraaniyeemii kan itti fuftu ta'uu ibsiti. Iraan sagantaa niwukilaraa ishee waraanaaf utuu hin taane faayidaa lammiilee isheetiif ta'us ni himti. Dho'iinsa guddaa amma uumame kana wal qabatee immoo sodaan tarii Ameerikaa waan kana keessa harka qabdi jedhus ni jira. Akkuma beekamu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan carraa isa dhumaa qabdi jechuun akeekkachiisanii turan. Tiraamp yoo waliigalleerraa waliigaluu baannaan Iraan ni haleellaa jechuun dhaadachaa turuun ni beekama. Yeroo gaarii.